Filmaata naa ga'u. Filmaata si haa ga'u. Poolisii kan kararra kaa'ee nama keenya dhoorgaa jiru kaadiree bilxiginnaatiimi. Homaa miti, isaan illee waanuma baratan godhan. Namni waanuma beeku godhaami. Waanuma beekan godhaa jiran irra hin laalinaa. Akka ormattiin sirbaan maal nama gooti? Akkasii miti. Akka ormattiin sirbaan morma nama jallifti. Ijoollee teenya Oromootiin akkuma Gadaatitti, akkuma aabboo fi aayyoo sanitti wal kabajnee dimokiraasiin dorgomna. Akka Wayyaaneettan karaa cuffaa isin doorsisaa nana kaa hin danda'amu dhiisaa jennaan. Xiqqoo irraanfachuun dhufaa jira. Wayi waa irraanfachuu jedhee mee Hacaaluun? Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi, yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi. Gaafiin Oromoo sadii tanan irraanfatinaa sadii. Gaafii eenyummaati. Gaafii abbaa biyyummaati. Gaafii qabeenyati. Gaafii mootummaa dimokiraatawaa, sirna dimokiraatawaan buluuti. Sochii Afran Qalloo jechuu beektani ka baharraa ka'e. Kaalii Birraan faa keessa turan. Oromummaan tuffatamtee dhiibamtee waan turteef nu namaa gatii miti. Dirree Dhawaa keessatti bara san keessatti cidha cidhaatirratti namni keenya afaan ofiitiin sirbuu hin danda'u ture. Sochiin baharraa dhalate, sochiin lixarraa dhalate, ummanni keenya kan Pirootestaantii gama lixaa jiru afaan ofiitiin waaqa isaa waan kadhachaa tureef san cunqursuudhaaf yoo ilaalan afaan keenyaaf nuu fi Rabbi jidduu dallaalli hin barbaachisu. Har'a Qees Balaayifaa jedhan, dur Gidaada Soollanfaan gama lixaatii jechaa turan jechuudha. Gaafiin eenyummaa gama lixaatiif gama bahaatiin mayre suni tokko kana ragaansaa. Lammaffaa, waa'ee sochii fakkeenyaaf Jeneraal Taaddasaan faan Maccaa Tuulamatti keessatti godhaa turan. Hamma dheeratitti deemanii qalanii Oromoo waliin nyaachisan. Oromoon tokko addaan hin fagaatin, wal hin irraanfatin, amantii adda addaa qabaattus, bakka adda addaa qubattus, ati ummata tokko, hidda tokko irraa dhufte. Hireen teetis waliini. Kan cunqurfamtu, kan dhiitamtu Islaama waan taateef, Kiristaana waan taateef, baha waan dhufteef, kaabaa waan dhufteef, gammoojjitti waan dhalatteef, baddatti waan dhalatteef osoo hin ta'in, Oromoo waan taateef jedhanii wanni barsiisaa turaniif gaafii eenyummaa cimsuu barbaachisaa waan ta'eef. Odaa qabdanii mi? Odaa agartan kana. Odaa agartan kana. Laaftutti hin dhufne beektaa jedhu. Odaa amma nu hundi ofirraa qabnu kana Hayilamaaraam Gammadaa fa'atu mallattoo waloo Oromoo jee kaa'e. Hayilamaaraam Gammadaatii fi Maammoo Mazammir gaafa ajjeesan Hayila Sillaaseen maal jedhe beektu? Jara lamaan sana ajjeesaa jedheen jara kan gadhiise. Maal jennaan, እባብን መግደል ከጭንቅላቱ ነው jedhan. Yeroo san waa'ee odaan tun, Gadaan tun, Oromiyaan tun deebitee akka ijaaramtuuf wanni qabsaa'aniif ummanni eenyummaa hin qabne kan lammataatitti waan hin ceene, ce'uu hin dandeenyeef jechuudha. Sochii Baalee jechuu dhageessanii, Waaqoo Guutuufaa dhageessanii miti. Kan bosonatti isaan galche, biyya alagaa Somaalee bira kan isaan geesse, qabeenya ofiit irratti. Baalee yoo dhayitan, dhiyoon dhaqean, lafa ajaa'ibaati. Baalee qofti Oromiyaa qallabuu danda'a. Garuu irboof sisoodhan saamamaa waan turaniif qe'ee teenya irratti, rafa Rabbi nuu kennee abboota keenya irraa dhaalle irratti lammii lammataa ta'uu hin qabnu. Ashkara ormaa ta'uu hin qabnu jedhaniiti kan fincilan jechuudha. Kuni harkan dhayinaa dhaggeeffadha. Maaliif gariin har'a waan irraa dhufne nu irraanfachiifteeti sirna kaleessa ofirraa kaafne jalatti nu deebisuu barbaaddi. Kanaaf tokko gaafii abbaa biyyummaati. Lamaan kara dhawaatan deemaa deemaa as geenye jechuudha. Kan sadaffaa mootummaa walooti. Mootummaa dimokiraatawaa ijaaruudha. Hanga ammaatitti gaafa qabsoon tun dura Xirroorraa eegalteerraa, baharraa eegalteerraa, kibbarraa eegalteerraa, lixarraa eegalteerraa, jiddu galeessaa dhooterraa, bara Afran Qallootirraa, Baaletirraa, Maccaa Tuulamaatirraa kaasee hanga ammaatti qabsoon tun gulantaa takkaahuu boqonnaa gurguddaa sadii jala akka dabarte yaadachuun barbaachisaadha. Tokko, revival phase kan jennu, kan dadammaqiinsaa. Oromoon kun erga sirna Minilikiin caphee malkaa malkatti addaan qoodamee, eenyummaan isaa dhiibame, Eenyummaa alagaa akka fudhatuuf irratti hojjetamuu eegalee booda, hoggaa qabsoo eegalu ka duraa, hojiin duraa, gaafin duraa gaafii Oromummaa ta'ee miti. Hojiin duraa abboonni keenya qabsaa'onni nu duraa godhan eenyummaa Oromoo deebisanii ijaaruudhaaf ummata kana dammaqsuu qaban turan. Sirboota amma akka Dumbushee Galaa Ali Birraan sirbu nu jaalalaaf ittiin wal xabbasu deemnu kana laafaan se'inaa. Wanti qabaata gargaarii dhaabata gargaarii dhaabata ilmaan adii kan kee naafi dhangalaafta naafi dhangalaafta lalla dumbushee gala na gala gala lawwan dabree dhufe nabdatee dhufe dumbushee gala na gala gala abas. Don't take it. Sirboota Ali Birraa, Alii Shabboo kana kana hoggaa laaltan, even Kaabbutoo boodarra hoggaa laaltan, lafa Oromoo kana keessatti waan jaalallee wayii jalaa badde fakkeesseet Asoosaa irraa kaasee hamma Dirree Dhawaatti, hamma Kamiseetti si geessa. Ummata keenya wal barsiisaa turan jechuudha. Ummata keenya dammaqsuu turan jechuudha. Yeroo Sheek Mamarra Shaaffaan gara Somaaliyaa dhaqanii reediyoo Afaan Oromoo yeroo duraatiif eegalan, qawwee fuudhanii caakkaa seenuu wallaalaniiti miti. By the way, namni tokko Ayyuub Abubakar jedhamu ka yeroo san dhaqee reediyoo sana eegale loltuu ture Kubur Zabanyaa keessatti, warra Mangistuu Nawaay wajjin Hayila Sillaasee garagalchuuf hojjete. Loltuun beekamaan qawwee qabu kuni qawwee barbaada dhiisee maaliif miidiyaatti deeme hoggaa jenne, ummata sammuu isaati irratti hojjechuu waan qabuuf, ummata dadammaqsuu, Oromummaa ummata barsiisuu, ummata wal yaadachiisuu, walitti hidhuun the revival phase baroota 1960moota irraa hanga 70mootatti hojiin qabsoo Oromoo keessatti hojjetame, the revival phase. Ummanni keenya biyya alaa jiru, warri asii dhiibamee bahee seenaa Oromoo barreessuun, yaadni Oromiyaa Oromoo jedhu kuni mataa namaa keenya keessatti akka ijaaramu, reconstruct, waan diigame san deebisanii ijaaruu, Oromoo Minilik diige san deebisanii ijaaruun baroota 1970moota irraa hanga bara 1991tti deeme jechuudha. 91tti sirriitti qalbifadhaa. Maaliif? Handooteef saamunaa Habashaatiin mataa nu keessaa dhiquu yaalaa waan jiraniif. Filannoo booda itti dhufna. Don't worry about election. Waan keessa dabarre beekuu barbaachisa. Phase 1, 1960moota irraa hanga 70mootaatti, the revival phase, ummata keenya hojii dammaqsuuti kan hojjenne. 1970 irraa hanga 90titti reconstruction phase, yeroo Oromoo fi Oromiyaa ummata keenya keessa deebisnee ijaarre. Yeroo Waraana Bilisummaa Oromoo jedhamu jaarre, yeroo Adda Bilisummaa Oromoo jedhamu jaarre, yeroo Sagalee Bilisummaa Oromoo jedhamu jaarre keessatti, 80moonni kun yeroo ammoo wareegama qaqqaalii itti kafalle. Gariin har'a oo qabsoon Oromoo achi hin geenne maal maal, no. Baay'ee deemne, bareedaan keenya. Reconstruction hoggaa jennu tokkoon isin yaadachiisa. Yartuun amma waan deddeemtuun tokko akka beekaniif. Oromoo har'a qoqqooduu barbaadan sadarkaa akkanatti nuu dammaynetti bara dukkanaa san keessatti Oromoo jaaruudhaaf jecha shiniga jechuudha yaadachuun ooltan. Magarsaa Bariifaan gargaarsa qabsoo kanaatiif gara Somaaliyaa hoggaa deeman amantiitti adda baasanii yeroo ajjeesuu deemanitti, nu Oromoof gabbaane, amantiidhaan adda baaneen dhumnu jedhanii yeroo dhuman sanitti, yeroon sun yeroo Oromummaan itti ijaaramaa turte jechuudha. Oromoo dammaqsine, Oromoon jaaramet, wanni mataa Oromoo keessatti ijaarame waan tokko isin yaadachiisa. Bara 1986 baraan dhaladhe jechuudha akka Awurooppaatti. Nama Profeesar Mahammad Hassan jedhanitu jira. Biyya alaa dhaqe, asirraa qabsoorraa biyya alaa hiree argate. Maal jedhan? Warri har'a Oromoo xiqqeessuun barallee hin xiqqeessan. Wanni Oromiyaa jedhamtu tuni mataa hayyoota muraasaatii fi daasporaa malee lafarra wanni jiru hin jiru, wanni Oromiyaa jedhamu kijibaa jedhanii. Waan jedheen beektaa? Hin cinqaminaa jedheen. Oromiyaan mataa Oromoo keessa teenyan guyyaa lakkaatti malee lafarratti bat jettee buutee ijaaramti jedheen. This is 1986. Hayyichi irraa gebeeytan hin dhaadanne, hin dhawwaaqe. 91 Oromiyaan jaaramte moo hin jaaramne? Qubeen hojii qabatte moo hin qabanne? Mallas nuun kennine, hin kijibanii bar. Dhiiga Baaroo Tumsaatiin, dhiiga ilmaan Oromoo kumaatamaatiin, kan Hayilee Fidaatiin, kan Taaddasa Birruutiin, kan Maammoo Mazammariin, kan Badhoo Dachaasaatiin. Oromiyaan sun Oromoon irratti hojjetee dadammaqsee Oromoon wal jaaretti osoo jarattiintu wixxifattu 91 Oromiyaa gadi ijaarree qubeen barachuu eegalle jechuudha. Kanaaf isinitti hin dheeresse. Maaliifi miidiyaa kanan lallaala, kaadiree waan haasoftu laala. Bakka wayyaan illee qilleensummaan fuudhee waan deeme itti fakkaata. Afaan Oromoo kunis akkanumatti waan namni asiin ga'e itti fakkaata. Oromiyaan tunis ta akka xaddeetti gamaa gamanaa nyaatan tuni lafumatti waan dhuftee fi har'uma kaadireen waan jaare itti fakkaata. No. Waggaa 50 itti buqqaane, itti cabne, itti dhumne akka finne akka yaadattaniif. Filannoo kana filannoo Baqqalaa fi Abiy jidduu, Jawaar Mararaa jidduutti miti. Filannoon kun kaayyoo kumaatamaan itti wareeyne, kumaatamaan manneen hidhaa keessatti itti kola'e, itti gudeedame, kumaatamaan baqatee bishaan keessatti itti dhume, bakka takkatti kan ittiin ceesifnu malee akka gariin itti fakkaatutti yeroo itti qoosaatii miti. Ijoollee taphaa simbiraa lubbu jedhan. Nuuf filannoon kun ka amaanaa abboota keenya, hiriyoota keenya asitti Sabbata keessa nu biraa fixanii tarkaanfii takka bakkaan hin geenyu guututti tarkaanfii takka gara fuula duraa itti ceesifnu jechuudha. Don't ever forget. Biyya kana keessatti waan nuti taane, biyya kana keessatti waan Oromoon tahe bineensi hin taane. Bineensi hin taane ilma namaadhis.